Baga gara qophii keenyaatti nagaan dhuftan. Qophiin kun walitti fufiinsaan dhiitoo mucha saawwan aannanii irratti mul'atu irratti xiyyeeffatee isin bira gaha. Qophicha University of Edinburgh isiniif dhiyeessa. Viidiyoo kanaan muuxannoo gaarii aannan elmuu irratti xiyyeeffatu argattu. Mucha keemikaala keessa gochuu. Dhiita'uun mucha summaa uuxannacha aannan oomishuu irratti uumamudha. Baakteeriyaa fiixee mucha saawwaa irratti bahu. Sana booda ujummoon muchaa aannan dabarsuu ni dheekkama. Dhiita'uun muchaa kan uumamu baakteeriyaan fiixee muchaa qabatee fiixee muchaa irratti summaa'ummaa uumuu fi saawwi ammoos summaa'ummaa uumame sana balleessuudhaaf wayita carraaqqii taasisanudha. Saawwi aannanii guutumaa guututti elmamuu qabdi. Saawwi erga elmamtee booddee ujummoon fiixee muchaa banaa waan ta'uuf aannan akka ba'u taasisa. Kun ammoo baakteeriyaan baattuu yookaan kuusaa aannanii salphaatti dhiitessuu yookaan madeessuu danda'a. Muchi erga elmamee booddee of cufuuf yoo xiqqaate daqiiqaa 45 irratti fudhachuu danda'a. Erga aannan elmamee booddee hojii keemikaala dhangala'aa keessaa muchaa galchuu, baakteeriyaa fiixee muchaarraa ajjeesuu fi humna isaanii laaffisuu yookaan hambisuu danda'a. Muchi afranuu cufamuu yookaan gara duraatti deebi'uun isaanii mirkanaa'uu qaba. Malli kunis dhiita'uu muchaa ittisuuf gargaaruuf filatamaa tokkoffaadha. Muchi erga elmamee booddee hojii keemikaala dhangala'aa muchaan galchuu fiixee muchaa cufuudhaan baakteeriyaan gara muchaatti akka hin seenne dhorkama. Saawwattiin erga elmamtee booddee akka dhaabbattu gochuudhaan nyaachisuun barbaachisaadha. Saawwi erga elmamanii booddee kan ciisan taanaan wanti muchi isaanii banaa ta'uuf lafaa dhoqqee tuquudhaan baakteeriyaanis dhuma yookaan fiixee muchaa banaa ta'e weeraruudhaaf yookaan qabachuudhaaf carraa kenna.